Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jaalatamtoota, kabajamtoota hordoftoota viidiyoo kanaa kan taatan hawaasa kiyya. Dachii Rabbiin bareechee biyyoota gara garaa imala da'waatiif sochoonee, alhamdulillah, yeroo ammaan tanaa gaara Zabidar, "Seeing is believing" jedhamee kan irratti barraa'isan, arguun amanuudha gaara jedhamu, kayoo asii gallaaltee yaa Allah, gaara kana ima buunaa laata jedhamee eegana ammallee qalbiin namaa nama sodaatu gaara isa irratti argamna jechuudha. Hawaasa kiyya, dhaamsa gabaabduu iddoo kana dhaabbadhee isinii dabarsuu barbaada. Akka waliigalaatitti nama dhufa keetiif kufa keellee quba si hin qabne faarsuudhaaf umrii kan kee hin fixin, yaa diqqaa yaa guddaa. Yaa hawaasa kiyya, fadhkuruunii adhkurukum, Rabbiin na dubbadhaa isin dubbadhaa.